fidadee dhufaas chaarjii fidadee rakkoon qabu nagaafa gaaffii nagaafa dhaan namni gisee waan nagaafachuu naanti tola namni gisee gaarun qabu nagargaara jennaan warra umbaa jettanii ka waraana kaastanii fakkeenyaaf nama osoo hojii hojjechuu danda'u hojii dhiisee osoo hojii hojjechuu danda'u namoota gargaartan keessa akka fakkeenya ka isin fudhu quuftuu biiftuu ammaddii naggaaru sadiin kan osoo hojii dalaguu danda'an isaanuu qarqaartanii mee anas bira dhuftanii mucaan kun maal rakkate maatii gargaaruun qabu yoo maal gooneef rakkoo kana keessaa ba'a yoo maal gooneef kadhaa kana keessaa ba'a eegaa barataa yuunivarsiitii keessa namni waa erguuf hin jiru waan saamunaa barbaachisaa waan qalamaa barbaachisaa yeroo tokko bakka tokko walii gallee mata duree qabannee mana nama tokkootti al tokko gargaarree akka lamuu hin kadhanne goona jettanii yaada kanallee hin kaasne lammata ani heddummaatee gaa obboleessa heddummaatee jira nuti biyya arabaa keessa jirra waan ta'eef baqattummaa matara nu baate gaaffii short godhe obboleessa gaaffii ati 90 gaafattees 20 Ahmadiin Aggaaroo ani hin gargaarreesi anaahu na baaree kutee jechuun Ahmadiin Aggaaroo maal abbaatiif na gargaaruu diddee jeeti na arrabsee kutee harkanii jiranii hin gargaarreesi bika gargaarsa isaas dhaqeen beeku gastii isaa seeneen beeku gaafa tokko laayiviin irratti ergee maal waan taateef jee uummanni kun ni jira dirqama qabdanaan jee natti imeelikii xiyya kee kutee jechuudha biiftutti sii deebi'a biiftuun dammoo tokko haadhaaf abbaa hin qabdu ture sun hin qabdu haadhaaf abbaa hin qabdu micoosanii dubartiidha gargaarsa dhukkubsattee osoo hin ta'in akka isiin hojii hojjettu goone jechuu isii sigalee namni baatirraa gargaaree kiraa manaa muree fi gargaarsa guuramee fi teessee nyaattee ammas deebitee na gargaara jettuu miti biiftuun dubartiidha dalagarra keenya biiftuu waan dandeenyu uummatarraa wal guureef aana jechuu anaatu godhe akkas nama waan dandeenyu walitti gooneeti aslan biiftuu gaafa duraa waan takka sirreessaniif malee kan ispoonsara Duubaay godheefillee nama tokko malee uummataa miti uummanni maallaqa walitti guuree guyyaa godheef ni nyaadhame ni jalaa badee jechuu just akka nyaadhamuu saa ta'u beeku bicha arkitanii jirtan airport irraa deebiti kan uummata namaatu ispoonsara godheef sigalee biiftuun immoo amma isaa kanatti dalagattee jiraachaa jirti bashannanaa jirti qumxaa uffattee zallalaa jirti amma saan tan saa isiin nama gargaartuu keessa jirti waaslan nama barbaaddu amma saa ammaa kana keessatti jechuudha. Quuftuu yoo fudhatte immoo itti galle akka feemasummaa takkatti akka nama feemasaa tokko dheenee cullugu jennee itti gallee dubbii mucaan jilbaan na dhaggeeffataa obboleessa jilba gaddeebisa qaamaal taate nama guddaa bira taa'u jirtaa bara. No dhaggeeffachaa jira bar caammaa hidhataa rasanii. Maal gootaa gulbatii eenatti ol qabdare gudii bar. No osoo si dhaggeeffachaa jira bar sirriitti qaamaan sammuudhaan. Quuftuu immoo yoo kafadhu ta'e wii thank you so much bannaati thank you so much. Quuftuu waayinee thank you so much dubbii dhumaadhaan naan gootu bannaati. Mee gaalarii keessa takkaa jira mi'aa waggatti mana kana dhuftaa. Mee achuma keessaa tuqi mee obboleessa kiyya obboleessa tokkichaan biyya faranjiitti qaba jeetiin namaa himee atis baddee achumaan hafte jechuudha. Annaan quuftuu dubbii isii itti seenneetti dhaggeeffatu sun asirraddaa. Siifin hima itti seennee bakka iqaamaa tolfamuu qabaafi jedhameetiti dubbii san maallaqa guurree fi turre jechuudha. Namni immoo jaalatee fedhee kannee fi dhumattee kan isiitis nyaadhamee dhumatee jira jechuudha. Isis kagooneef dalagarra isii kaa'uufi malee hulleem dhuftee akka distiin qabuu naa bitaa mana keessaa maarreen naa irra ta'e ispiizaan naa irra ta'e maarreen naa irra ta'e akka keetii kanaa miti hojiirra kaa'uuf ati bari isaan hayyee dhumatte ta'e isaanii. Ashi thank you so much bro thank you so much ka isaanii dhumatee jira mucaa Aggaaroo sun immoo sun aslan gizee hundaa maallaqa fedha suni mana baankii keessa yoo qaxarame malee maallaqa hin quufu Ahmadiin Aggaaroo ammas boru ganama mana galabbataa rabbiin haa eegu. Summana baankii keessa yoo qaxarame malee takiin nigdi baankii takiin Oromiyaa baankii keessa yoo seensanii maallaqa keessa akkana gasiinsanii baasan malee sun nama dalagatu miti jechuudha. Joollee dalagaati taan dalagaa seentee taanis hin beekne natti fakkaatan dalagaa seenuu ooltuun beekwani. Ati immoo
nin dalagadha sin jenne obboleessa kiyya ganama galgala dhuftee akkas naa godha distii naa bita maarreen qabu caammaan qabu jette caammaa fi maarree illoo sii bite barnoota irra jiraa yoo itti immoo obboleessa kiyya barnoota namni hundinuu jechuu namni hundinuu hojjetaa barata ilmoo hiyyeessaa gaafa taatee dhalatte istiil hojjechaa baratuu miti dalagarraa qaraatirraa gaafa dhuftee akka ilmoo namatti taphatuu dhiisteeti dalagaa ummaan tantee qabdu san gurguraa isii gargaarta jechuu gaafa ilmoo hiyyeessaa taatee dhalatte sigalee ilmoon hiyyeessaa akkatti hojjetus ni beeka akkatti maallaqa fidus ni beeka jechuu maallaqaatu isaan taane malee akkatti gabbee carraaqqatu ilmoon hiyyeessaa sirriitti beekti nuti ilmaan hiyyeessaati waan taaneef nuti qircaa harka takkaan qabannee biddeen abbaa takka soogidatti neenee guddanne wallaahi akkasitti nyaachaa guddanne jechuu maaliif jennaan dhugaa walii himuun bareedaa waan keessa darba namni inni raanfatu jechuu sigalee miti hubadhe deebii hunda yaanaa deebisir jallaatti bara ati osoo laal ati bara giggim jetteetuma namatti dhuftee bara akkasii miti yaa ummataa ani nama kadhachuun fedhu ummaan tiyyaaf abbaan kiyyoo hiyyeessa harka qalleeyyii ta'anillee hiyyeessallee ta'anillee nuti ilmaan hiyyeessaati anis akkasuma dalagara wanti qaraatirraa giseen dhufu jallaatti wayiillee taatu dalagachuun barbaada qaraatii wajjina hankeenye jallaatti wayi laayii viidiyoo osoo gabbaati jallaatti misaraabbat ብቻ ደገፍ አድርጉኝ እሶ እቴ እንኳን ኦሮሞ ምቲ ኡመኒ ኢትዮጵያቱ ደገፍ ሲጎድ አቲ በሪ አስፊዳ መሌ ኢቲን ሆጀዴ ዋንጀቱን ጅሩ በርሰሙ ኪይስ ሜ ማል ጀቴሜ ኦኬ ወጂ ኡመዱ ሲ ኡምናይለ ዴቢሲሪዳ ጋፊ ጆሌ ወረጋፍ ሲ ኡምና ምቲ ሲ ያ ኢቲ ዱፋራቤ ዴቢሲሪና ዴቢስቴ አርገዴ ዴቢስና ዴቤ አማሺ አንወንቲ ፌዱ like akkuma ujoollee sanni abdii irra keessanii gargaarsiftanii ujoolleen sun har'a jijjiiramte kii ammoo progressive gaafa jedhu amma fixuudhaaf waggaa tokko naaf eemi guyyaa tokko ajandaa gootanii dhimma kee qubna garii gootanii mucaan kun barataadha maatii gargaaruun qabu haga barnoota baratutti yookiin waan kana gargaarree itti fayyadamu yookiin immoo hojii gabaabaa yuunivarsiitii keessa baratee ati dhaggeeffadhu ati ani bar qaraati joollummaa kiyyaan osoon jaaladhu kutee beebar hiyyeessummaa kiyya kanach inta ilmoo hiyyeetti waan ta'eef qaraatii kutaa sagalitti osoon lubbuun tiyya barachuu feetu saayiboonni kiyya waan ilmaan tujjaaraa ta'anii baratanii fixanii arrabbi ka dalagaa jiraniif bari waan isaan maatiin isaanii maatii jajjabaa taatee bar an qaraatii kiyya kaniin kutee biyya arabaa dhufeef bari of jijjiiruu fi bar obboleessa kiyya haay warri asii arraati akka barattu si godhu kuni bar ifiifu warra barnoota isaanii addamuranii jireenya isaanii moo'uudhaaf biyya arabaa keessatti dalagaa jiranii bar obboleessa koo akkamii ajandaan haa ta'uu qabaa baradhee fixuu qabaa itti noowwee waan takka hojjedhuti hojii maaliif qansiraan taane fixadhu obboleessa nu hundi keenya qaraatii teenya dhiisnee dhufne nutillee wanti biyyaa baanee as jirruuf wallahi wabillahi qaraatii akka malee jaaladhu jechuu baqa dirqama deemuu waan hin qabuuf dhufe jechuu sigalee namni kamuu qaraatii moree dhufe namni qaraatii dhiisuu barbaadu hin jiru bakka haalli jireenyaa gisee qaraatii irratti ulfaatanii dhiista jechuu amma qaraatii dhiisi jechaa hin jiru dirqama gootee namni akka si gargaaru dirqama gootee ilaaluu qabdu osoo itti yaadde geemii amma qarshii meeqa shaqqalatti amma tareefu sanni beektaa dooraalee meeqaan akka leenca xiqqoo bitee sii kana ni beektaati. Na dhagee kaani bara akka ati rifattuuf akka ati aartuuf himti bara obboleessa keenya. Ani sitti himuutu jira bara. Dooraalee meeqa ni beektaa? 50 miti leenci xiqqoo. 50 ta'e 60 because 60 tana saame egaa dhaabbatanii fidannee beeytame Ameerikatti. Arkitee namni kuni support godhuu barbaadeeti. Amma Abukaalii jechuun nama gaarii nama support godhu borullee support si godhuu danda'a. Namni geemii hin taphatiin siin jiru hin dhagahini qaraatii keetirraa yoo namni asirraa akkatti waa push si godhu ta'e geemii kee taphadhu.
Sigalee geemii kee taphadhu waan arkitee waanuma deemtee waanuma takka dheengadda amma dooraa lama eega qabaachuu turte as keessaa. Doolaara 21. Ani miti san dura kabaafatte dooraa lama eega. 160. 160 arkitee. 160 saniinuu sigalee nama hojii osoo taate 160 qaba. Hojii xiqqishoo wayii takkan hojjechuu fedha. Qarshii hanqatan 200 ta'u 100 itti naayidaa osoo jette bareedaa bara. Ati sammuu keessatti hojjetu ati mee hojjechuun bar waa hedduu namni hojjeta bar waa hedduu jira bar. Namni bar kophee hin xaragee fooqii ijaarrata amma sa'a kanatti. Jechuun dirqama namni bakka akkaawuntii irratti maallaqa namaa